Maaliif akkanatti dibatta? Akka si jaalattu argitee Oromoon. Maaliif akkanatti dibatta duraati? A'uuzu billaahi min sheexaan ilaa asii Lubbuu keessa. sargii oollee dhufnee bar sargii sargii. Asii keessa moo? Maal ta'e qoy? Hidhii biran tarree bar. Filtara as hoo as ija jala akkamitti akkana sii diban? Maal taate? Istaayiliidha lubbuu bar istaayiliidha. Laa ilaaha. Istaayilii meekaappii argitanii isin. Ay, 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 ay. Baalasaanaatti wayii keessa turtanii daa'imni isinitti taphataa oolte malee isinii miti. Maakii. Maal haasawaa jira? Atis akka uummataan Ijoollee ta'e isin nyaara taphataa dhugaa rabbi. Maal jechuudha? Filtara naan jaa aboo deemaa firraa dhiqaa firraa dhiqaa kottaa wallahi akka keessan irra wayyaa deemaa. Dhiis mee dhiis dhiis dhiis. Wallahi birri itti bahee jira bar birri itti bahee wallahi. Itti bahee jira akkana moo akkana Wallahi birri itti bahee maal inni? Maakii maakii jedhaati. Fadiilo deem deem na dhiisi deem bitadhu waan bitattu. Tolchee dhufa homaa bitachuun deemu laayitumaan tolchaa. Tolchii kottu. Anat adda haasofsiisaa deem. Haasa'isiisee. Dhageeffadhu ibsishaa turree dhufnee mi dhugaa rabbi dadhabnee bar sargiif akkas hin jenne. Wallahi ibsaayyaa isin arginu malee hin bullu jennee dhugaa rabbi qophii wayiirra turree qophii san dhiifnee dhufne wallahi. Maashaa Allah. Suusii nutti taatanii wallahi achi jala teenee tap tap isinii godhaa turre bar. Yaa. Ay itti kolfaa xiqqoo xiqqoo kolfaa. Anka jedhu. Ibsishaa nyaarsaa jirta. Maaliif nu koofle naan galee? Ati faanti nama hin fakkaattuu callibee? Wallaahi nyaarsaa jira mucaan. Nama fakkaatu. Wallahi. Lubbu bar birri meeqan dibame beektaa? Hundi qabataa. Birri meeqan dibamee jira beektaa ati? Anka siin jedhu xiqqoo isirrallee taatu sittu aqlii qaba maal taatan? Wallahi birri itti bahee jira waan kana. Wallahi. Ere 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 ijoolleen hin faranjoomte Faanaan wallahi. oollee dhufaa jirra bar laal. Abeet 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 ilmi namaa kun wama ta'u yoo wallaale akkanuma godha kunu. የመጨረሻ በቃ ወመታተው ወላልተኒያ Wallahi birri itti bahee jira sin jedha bar ni laal. Maal birrii birrii jetti birrii birrii jetti ankara godhatuuf birrii. Wallahi qeensuma kana bichatti wallahi qeensuma kana bichatti birrii biyya kana jechuudha birrii 100 200 jechuudha innummaan kun bichaan jechuudha. Tareetiin kanaa fi kana bichaa godhuudhaaf nyaara sirreessuudhaaf wallahi xiqqaate fuula kana birrii 1000 dhumatee jira. Birrii biyya kanaa jechuudha. Maal jechuudha? Maal maraattan jechuun maal inni? ስሚኝ ስሚኝ ተጨቀስ ሙዚቃችሁ Faayisii gurraacha waan ta'eef gurraacha waan ta'eef malee dhugaa rabbi kun eehee normaal no. waan fakkaattan isinitti himu. Ibsa homaa nuti ni mini ilaal kun faayisii gurraacha waan ta'eef miti. Wallaahi asii waan fakkaattan isinitti himu jaalatanii jibbitanii. Wallaahi uummata kee as keessa deemu san fakkaattan. Jaal Wayye. maal si fakkaata? Jaartii xiyyaa jaate anta nan beeku. Inni aartii bisoo dammoo aartii yubar aartii baadiyyaa. An jaartii tiyya tanan tanaa miti. Ee tanaa miti tanan beeku. Maali akka እንደዚህ አይነት Isin ፍራንክ waan akka waa'ee meekaappiin beektaniif maxxansa. Amma haa taphannu geema. Maakii rabbii jii ammaati akkanuma geemii taphachuu namni achi akkasii godhu wallaahi billaahi hin jiru. Isin qaba. Iskiriinshuut Namni kan nu godhu jiru qaba qabi hoo kottu. Mee wallahi yoo isin moo'atamin ni argitani. Namni taaptaap nu godhu hin jiru hundoom. Namni kana jaalatee taphatan isinii godhu. Wallahi Aboo rabbii jaati iskiriinshuut godhaa ijoollee tana. Iskiriinshuut godhaa fi ergaaf. Namni taap isinii godhu hin jiru faamilii. Waan ofii Sigmee maal keetti sigmee Baay'izawee faamiliin kenna jechuudha. Yoo nu maraannes yoo nu fakkannes numa jaalatan. Waan nu jibbaniif hin qaban. No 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 waan ofii koo ifa harku jirtaa dhugutti. Itti yaadan ammoo. Wallahi lubbuu jechuudha laal harka kana irraa qabee hanga qeensa kanatti birriin salphaan dhumee bahee hin jiru. Isii akka jedhu makara fudhachuuf birrii kafaltanii rabbi sodaadhaa. Wallahi birri itti bahee jira. Tuuquchu natsaa mi walla akkana boksii maal kenna natsaa naan kun birrii kafaluu mi'a. Maal jette tunneen? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maakiin illee mee xiqqoo dhoofattee bar tiyyatu waan saree waan dhiiga dhugee fakkaata. Wallaahi lazim kamaa kiin fokkotayyuu የመጨረሻ Awon agartu waan ofii ati asii fi hidhii asii fi asitti afaan bal'isee bar. Ati nagarra hidhee agarni kun asiik mee kun asiik. Maki. Tukuti. Naarsaa jira bar nama fakkaatu Nifti naan jedhu. dhageeffadhu dhageeffadhu. Dhugaat no dhugaat yaadne Tap godhaa moo'achiisa jecha amma jedhan kana dhiifama nu gaafachuu qaban. TVn keenya tap godhaa nu moo'achiisa jecha amma haasa'an kana dhiifama nu gaafachuu qaban wallahi. Maali maal haasa'u jiran? Yeah, like Dhiifama isiniin hin jedhu. Tap godhaa. Someone like stripping up. I'm switching it on and going back. No, alright, okay. Wallahi tap godhaa hin argitani. Isin amma tap godhaa faamiliin teenya tap godhaa sirriitti. Waan isin jedhu isin lama isin gaafa adda isaa. Bumbulino guutan. Speed challenge bana Waan guys. isin jedhu. Isin lamaan na caqasaartani. Wama dhagaan jirru. Jaarfadiinoo biitti ofirraa godhaati. Akkana yaa yaasa duraanuu hin. Isin speed challenge maan banne faamilii. Hoorarii fakkaatti wallaa ijoolleen. Waan inni tolchuu jira sokkee. Waan isiniin jedhu ni caqasaa waan isin gaafatuuf jedhan. Inshaa Allah ka hassaabii kana isinii fidee prankii godhaa yookiin akkana godhaa isiniin jedhu kun.